mataan keetuu gubachuuf teessaa jechuudha. Akkasanii mee walaloo tana dhageeffadha. Walaloo tana Zalaalama Abarraatiitutu isaaf qopheesse gaafa inni wareegamu. Dhiigan lolaasu imimmaan lolaastaa abadan abadan hin kolfata malee hunduu afaan duwwaa kan ilkaansaa dhabee kan baqatee galu dabeessaa fi gowwaa caalii abbaa maal dhibbii caalii qalbiin cimdii caalii garraamichaa caalii gaachanni cidii caalii kaayyoon lakku caalii kaayyoon cimdii caalii asifachii caalii oliif gadii maaloo yoo boo'isiin jedhan waa'u jedhi didi caalii jiitaa koo caalii gaachanni hoffaa hin boo'in adaraa diinatu nutti kolfaa maal taate nama na qalbiin maaf si cabaa du'a qanansiistaa akka mucaa dhabaa ilaamee abbaa caalii hooda caalii keetii anuu sittan himaa ollaan maaf sitti himti boo'ee mankaraaraa addaan bagayitti inni iyyaan mar'ata akka haadhoo reetti furrii fi imimmaan fuulirraa fulalaasa silaas guddaa salphaa fardatu goondaa dhiyeessa kabalan hin boo'a qimmiidan hin boo'a maali uumaan isaa kun abshaala moo gowwaa caalii irreen xeebaa caalii gaachanni waakkoo maaloo adaraa danfaa maaloo adaraa bukkoo maaf goolte ekeraa koo caalii comaan muujjaa kan eeboon bosoqqee yemmuu qimmiidamu deebiseen qimmiidu iyyee boo'a harqee furrii fi imimmaan keessa isaatii cuunfee of keessaa gad naqee safuu waaqa guddaa akka inni fokkisu fuulattiin of laaqee hin dhageenyee laata moo dhageessa kaa'e dhiirri qofaa boo'aa gorsa boo saggaa'ee dhiirri guyyaan boo'u yeroo aduun iftu lakkii guyyaan cophu yeroo amajaajiin ijaan nama qortu kan inni xinnoo cophu kan qalbii gudunfame kan inni hiikkatu yeroo aduun dhiitu yeroo haati margoo dukkanaa guuggattu kanaafuu yaa obbole wanta inni sitti himu kan inni siif mammaaku miira kee cabbaawaa miira keessa danfeen dafee wal haa maku akka waaqa arfaasaa qaqawweessa'u bakakkaa bakakku kan biraa caalii ko akka tasaa ta'ee gaaficha galgala gaafan manaa ba'e annan sokkan seene nan deebi'an se'e kanaafuu yaa caalii wantati naa gootu akka inni hin deebine maaloo itti naa himi maaf na eegaa haftu maaf qaraa ilaaltu hin deebi'u jedhiin faantuu naa eerumtu Zalaalama Abarraa Tasfaa waxabajjii 30 bara 2020 Helsinkii Fiinlaand Akkasanii duuba obboleeyyan kiyya dhaqaatii yuutuubii keessa seenaa yuutuubii isaa warri sabiskiraayib godhachuu sabiskiraayib godhaa sirbichirra gadhiifamuu deema waan ta'eef yoo dandeessa warri intarneeta waayifaayi fayyadamtan firii fayyadamtan sirba isaa gaduun buusinaati yuutuubii qofarraa gisee hunda deddeebi'aa dhageeffadhaa yuutuubii garagaraa kan gartee sirba isaa pikchara jijjiiree yookaan iddiit godhee yuutuubii mataa irratti fe'atu yoo gartan walii keessaan argaati yuutuubii jaarradhaa yookaan garee jaarradhaa garee biraa sooshaal miidiyaadhaa achi keessatti guruppii san keessatti as darbaadhaa riippoorti godhaa irra cufaa achirraa buusisa. yuutuubiin ammaan tana tolee yoo nifi gartee hojii namaatii wanni kun jettee ati kan riippoorti gootaate yeruma san achirraa viidiyoo san kaasaa yuutuubii san illee cufee uggura jechuudha. Kanaaf bifa saniin namoota gartee sirba Hacaaluudhaa osoo sirbi sunuu hin eebbifamin osoo yuutuubii isarratti hin fe'amin
kan gartee sila aappii irra gurguramurraa gabbuusanii eda maxxansaa jiran kana jala deemaa riippoortii godhaa irra gubaa yuutuubii isaatis balleessaa yuutuubii sanis balleessaa yuutuubii sanirraas gabbuusisiisa. Kana jechuun yoo Oromoo taate Oromoo waa waan akkanaan gootu Oromoon qulqulluun. Arraan tana namni sun jiruu qananii eenyuu ol jiraachuu danda'u dhiisee jiruu gammachuu eenyuu ol jiraachuu danda'u dhiisee kan barbaadee gartee biyya nuti biyya alaa baana jennee itti rakkannu kaa gartee kun bishaanii dhumee kun gartee saaraa keessa dhumu kana inni deemee biyya barbaadurra viizaa firiidhaatiin hojii isaa tagaragaraa hojjetaa biyya barbaade filatee itti jiraachuu kan danda'u san hunda dhiisee saba Oromootiif jee qabsoo Oromoodhaaf hiniinsaa ture jechuudha. Akka riskii qabdus osuma beeku osoo itti wareegamus akka danda'u beeku osoo lubbuun isaa waan kana hunda isa beeytu Oromoodhaaf yoo wareegame maal abbaa ishii jee ilmaan ifii dagatee fedhii fi dantaa ilmaan isaatii fi warra isaanii guutuu dantaa Oromoodhaa caalchise Oromoodhaaf wareege namni sun. Duuba irraan tana gaa hojii inni karaa dhiisee istuudiyoo keessatti dhiisee biraa wareegame qaxara biraa cabe gaafa hojiin sunu osoo gartee hojirra hin oolin ati gartee olii gad sooshaal miidiyaa irraan deemtu peejii garagara irra feetee achirraa gartee waan adda addaa ittiin gootu akkamitti qollees ittiin dhagahamu yoo dhugumaan Oromoo taate yoo gudeeda Oromoo keessaa baate yoo diqaalaa Oromoo keessa dhalattee maqaa Oromoo moggaafatte taate malee. Diinni Oromoodha asilattuu miidhamni Oromoo isa gammachiisa malee miidhaan Oromoodha isan suukanneessitu. Yoo dhugumaan diina Oromoodhaa taate malee diinni Oromoo qulqulluu waan akkanaan godhu shame on you. Yoo gartee yuutuubiin ittiin guddifadhee sirbi kun sirba haarawaa maqaa nama beekamaadhaati namni irra naa hordofee viyuun itti naa guddata yookaan sabiskiraabiin itti argadha jette siif yuutuubii keessanillee rabbi hojii sin tursiisin akkasii yoo yaaddu taate. Siif yuutuubii keessanis wajjin isin tursiisin jechuun abaarsa guddaa takkaa sii biraa deema takkaa yuutuubii keessatti sii biraa deema. Warri gartee yuutuubii biizinasa godhatanii achirraa dalagaa laaffistanii yuutuubii gubbatti waan adda addaa ishuu adda addaa qabatanii dhuftan jechuu kiyya bara. Kanaaf isinitti haa dhaga'amu warreen waan akkanaa godhan riippoortii godhaa warreen gartee peejiilee garagara irratti illee fidanii sirba isaa orjinaala piikchara jijjiiranii iddiit godhanii fidanii gartee feesbuukas ta'ee yuutuubis ta'ee wooma garagaraa hundarrattuu fe'an dhaqaatii riippoortii godha. Oromoon bifa sanii wal guddisa. Albaamni Haacaaluudhaa kun seenaa ajaa'ibaa hojjechuudha qaba. Albaamni Haacaaluudhaa kun guyyaa takkatti siidiin baate guutuun gurguramtee dhumachuudha qabdi. Akka gubannee jirruun akka rakkannee jirruun akka gartee mataa dhukkubbii jabaa keessa jirruun siidiin sa'aa takka keessa dhumachuu danda'uu qabdi jechuu biyya keessatti. Isinis warri biyya alaa biyya faranjii keessa jirtan ispeeshaalii gara gartee iTunes fi Apple irratti Amazon irratti achirraa bitadha sirba kana galiin isaa ilmaan isaatiif galti ilmaan isaatiitu ittiin soorama jechuudha. Kana godhaan isinin jaa jabaadhaa warra hojii kana dalagan riippoortii godhaa yoo dandeessan